Oo dhuftee haa dhuftee. Yaa waan jedhamtee takka ala kanatti hin dhageenye. Maal akka taate dhageenyaanu. Mee rabbii isin nuuf du'a biyyuma tamii dhalaan jaarsa qabdu midhaan namaa dila kana nyaatti. An shaakira ta'e gawwaa ta'uu isii arraan tana wallaan hoteela kana keessatti dhalaan isii dura yaamee isii dura wajjin jiru takkaa gawwummaa kiyyaa fi shaakirummaa kiyyaa ta'e. Halkanii guyyaanii fiiganii fiiga ayyoomiin harabaafadhe. Hojjetee jireenya koo fooyyeffachuuf jedhee. Ammoo ayyee nama biraatis nu laaliif deemeetii irratti darbannaati. Ateessuma teessa. Bareeda. Maallaquma sitti arba jirruti. Bareeda. Hangasitti gaa ammoo osoo yaadatti galgala 2 fi 3 kana keessatti dhalaa itti bareedduu magaalaa kana keessa deemnee luqqaasuu qabna. Ni luqqaasna garuu dura akkaataa itti luqqaasan sana agartee nassii himaan siin jee jaahiza kun waa hundi qophii hin shakkin. Amma dhufan daqiiqaa 30 booda yoo barbaade. Oo dhuftee haa dhuftee. Ha? Maal isaan akka nama laalii kaamaa isaan? Tamana jirtu maal akkam tamana jirtu? Jarri takkaan dubara arganii hin beekani maal akkas nama laalan. Aboo Maal iyya. as deema? Gabbaadha. Maaliin gabbaa intaloon dubbisa haa wayi. Dalootam. Kana haatan ol seente ta'e iji kiyya rabbaytu. Wayii siima waa uummata. Himaa haa. Taayi. Dhageeti. Yaa fi hoteela namaa keessa irraa Hoteela gaggara galchanoo. Awoo qaanyuun egaa kun saayinii akkana qabaati yaa fi nu laalee gaarii. Bareedduu ta'e. Bareedduu. Wayi. Qalloo. Dheertuu. Maaluma siin jennu. Boontuu. Hoo. Dubbadhu kaa. Ati boonaan jettaa eenyu si waame? Fuula keetiin na yaame kaa. Akkamitti fuulli kee si waame? Awa. Ati takkaa daawwititti billaalle. Dabbaa taatu wayii qabdaa duuba fuula malee. Adeeroo zahmaa kee dhiisiti. Waan jechuu barbaadde dirruma bahi jee. Amma yookiin kan fuula kee irraa deemu. Hayi. Inumaa moo? Adeeroo naan jettaa? Adeeraan siin ta'an. Waan nin barbaade si himaati fuula kee of laalimee daawwitiin dura. Fuula kee daawwitiidhaan sirriitti ilaaleen dhufe. Tolfadhee bareedeen dhufe. Maal narraa barbaaddaati? Funyaanuma kanaan malee maal na caala kan funyi fuula keef ilaali naan jedhu. Ofii kana numa beeytami kanumaa beeku waan takka. Galata isaa. Mee amma dubbii baay'isuu dhiisiti galgala galgala mirqaanaa si cabsamee lakkoofsa kee fidime. Hayi mirqaan na cabsitaa? Aboo kan deemi mee lakkoofsa maal sii kennaam? Lakkoofsa kee ni kennita moo kenni jiraan? Mee ka'ituma deemi ka'i telefoona maal sii kennaamti? Haa ka'i deemi. Telefoona biraa barbaaddeen saayiba kiyya irraa liqeeffadhee dhufaa kiyya. Ka'i kun kan telefoonaa bitatee hin beekne as taa'ee mirqaan as cabsanaan jira. Ka'i deemi. Hawaa salphiftee. Kun kan telefoonaa hin qabne mirqaan as cabsanaan jira isaati. Maaliin dhufte? Na salphiftee bina didde kaa. Maal akkam jechuun? Wayyaa kai anuu biraa kai naan jettee. Ahaa. Tun namaa mala kee beeku laala keessanitti makiinaan qaba. Fooqiin qaba. Akkas jetteen isinillee. Arraan tana haqaa dubbadhe kanaafin iyyuu telefoona guddaa itti hin baafne xiqqashaa itti ol baase akkamirraa laaltarra. Waa takka kilmaa itti hin baafne waa'ee qabeenyaa. Dhalaan laal nama haqa himu numan feetu gaa. Akka isin waliin galin gurra kiyyaan dhagahu jira. Ittuma kijibe akkuma duraanii sanitti amma. Arrana jalaa galte guyyaa biraatti ilaalladha. Mi'a jarra carraa qiyaan. Carraan jiru. Aboo ani intala ati jaalatte ifii kiyyaatti hin dhaquuti. Sumaafin irraa fixa deeme. Mee dhaqi simaafuu lakkoofsa kenninaan waan ajaa'ibaa tokko. Anumaattee qofteeti. Ayee siin eega. Ay obbolii namtee maa jallisti dubba dhufa. Bareedaa eenyu si waameeti? Eenyu si yaame maalichuu gaji atis amma hin dhagahu gurra kiyyaan gisee deemiti mucaa kana yaame gisee haajumatee qofa natti himadhu malee hin sodaatin akkuma na yaamtitti haajaa deetis himadhu takka takkatti. Yoomiin si waame ani? Jinniin si waame moo gurra kee si waame? Hayyee gaa bareedu teenya eegana yaamin niin kaate. Hin deemini gurguta. Maal hin jarjarin kaa? Akkanuma dhufanii nama biraa deemuun hin jirtu. Kun zigaal keenya bar. Isin eega kun zigaal keessan ta'e nutulleen kun amala keenyaati. Akkasii walirraa agarreetti warra isaati laati. Ani warraan barreessaati. Duuba warra amarreessaa taatee hirumaatu a'uuzu billaahi mina sheexaanii. Yoo meessu gosa hin isin. Bareedaa. An barreessa irraa gabbu hiika. An barreessa maal si goote? Biyya gaariidha. Amarreessa arrabseeti miti bareedduun biyya dhadhaa biyya deemaa biyya bunaati. Fuula warra amarreessaatu hin qabdu warra amarreessaa ta'uu dhiisu. Bifti warra amarreessaa bara waan fakkaattu maal jeesi haa himu. Urjii samii tana fakkaatanii bara warrichi. An barreessi takka xiyyaa tana faafide. Inni hin beeku malee. An barreessi bareedduu akka xiyyaa tana faadhalee bar hin argitu. Saanfila jaalalaa onnirra na dhaabdee ijattuu singarra lifite barbaade. Saanfila jaalalaa onnirra na dhaabdee ijattuu singarra lifite barbaade. Ogeessonneedhaan hedduu si yaadee hiriyaa ijoollummaa si dhabnaan hin gaddee. Bina sifine, ijoollummaan si gaadhine. Ifindi bina sifine, ijoollummaan si gaadhine. Onnee keessa naan garree, si malee kiyya kan jirre. Onnee keessa naan garree, si malee kiyya kan jirre. Ifindi biyyoomuu nuti qaama tokko wal gaggaafannullee barangaa kaakoo. Ifindi biyyoomuu nuti qaama tokko wal gaggaafannullee barangaa kaakoo. Deemnee wal galaa galmi keenya tokko keessoon halaluufe allattee rakkoo. Ifindi bina siifime ijoollummaan si gaadhime. Ifindi bina siifime ijoollummaan si gaadhime. Onnee keessa naan garree si malee kiyya kan jirre. Onnee keessa naan garree. Badhaatu. Kaleessa si wajjin wal arguun hedduu hedduun itti gammadee ni beektaa? Waa'ee keetii irratti naaf gurbaa isa wal dhabnee turre. Akkam akkam godhee akkaan harkaa biyya namaaf rabbi beeku. Gurbaan nis guddaadha beektaa? Na qabullee na gadi lakkisu. Maaliif dhiiraamti dhiira akka keetii sodaattaa guddaa jette? Dhiirummaa kiyya akkamitti maali dhiira jeetiin nama guddaa irratti rarra'a magaalaa keessatti. Kanatti ilaali nama aayilii beekuutu nama harkaa waa bitachuu danda'a malee dhiirummaaf isanii bakka kanatti dhiirummaan hin dalagu. Hayi, ani duraan yeroo si ilaalu nama shaatira fakkaattaa bar ati jabaadha dhugaa. Ani ilaali namni shaatiraas naan jee na arrabse namni gawwaas naan jee na arrabse. Walakkuma tana ilaali fuulli kun ilaali asii cinaan takka shaatiraa cinaan takka gawwaadha. Sii galtee miti magaalaa keessa gisee jiraatan waalachuu fakkaatanii jiraachuun hedduu barbaachisaadha. Ati shaaxirummaan kan fuula keetirra si teessu akkamii warra keessanii fi hangafa moo akkami? Hangafa warra keetiiti ati. Badhaatu amma haasawaa fi nyaataaf dhufneeti. Nyaattee ufteeti garatti nyaattee uftee waliin haasawne san booda dhageessee. Dhalaan isii dura asii yaamee takkaa gahummaa kiyyaa fi hangafa warra ajaa'iba qabdi immoo isin hangafa warra keetii naan jetti waan. Naati sirra shaatira gawwaa naan jechuu keetii qoyi. An shaatira ta'ee fi gawwaa ta'uu isii arraan tana wallaalle hoteela kana keessatti. Dhalaan isii dura yaamee isii dura wajjin jiru takkaa gawwummaa kiyyaa fi shaaxirummaa kiyyarraan dalage. Aywa, sirri kai. Tolchite laa. Jalatti siisi jalatti. Jalumatti siisi jalatti siisi. Yoo waa kana hunda isiin hin kafalin. Siisi jalumatti siisi. Aywa. Arra nyaachisee quubseetiin amaldaariyaa makiinaa akka qilleensatti afuma sanitti itti guutee nagee anni galtisiin irra bilaash horii keenya nyaattee deemtu kaa isilleen. Fidaniini? Dhuma jalqabe haa maal nyaatin? Tole. Tole. Ati dhuftuu si eegaa jira. Anuu suma laaluuf hin jeeqam silaan nyaattaati? Lakki suma eeguuf hin jee malee nyaachuu. Alhamdulillah. Ufan jira. Ayyee qufeen. Harka dhiqadhee si deebi'a. An takkaa namni na bira dhufe quufu malee hin deemu. Nyaata qofaa miti beekaa. Hee maali inni biraa ta'e kan quufan? Akkaan siin jee amma namaan nu dhagaati. Quuf deemi. Harka qofa hin dhiqatiniiti. Qaama guutuu dhiqadhu deemiti. Haa dhiqadheen dhufa. Way. Andalaa wajjinumaan dhufe takkaa arraan tana na qunnamte takkaa ganaallee na qunnamu hin teessu. Qaboo saree wajjin dhufe moo namaa wajjin dhufe lafeellee wayii haftee irra. Wallaahi tuni inuma bani aadamii fi miti tuni. Aboo sareen fide hoteela irra. Aboo lafeellee wayii haftee asirratti maaluma taatee oomchoon. Badhaatuudhaan isa maqaan kee? Badhaatuudha maqaan kee. Kunoo gaa nuti ilaala akkana beeknu ilaala. Nama quubsineetuma itti haasofnu ni beektaa waan qabnu san eeguma nyaachisnee quubsinee booda itti haasofnaati. Akkaan siin jee asii qaramee akkaan siin jee beektaa laftillee halkan jirti. Manuma kiyya waliin gallaati karaa biraatiin deeman jiingaa laalarra guyyaan tokko guyyuma tokko laa dhageessee. A'aa jechuun maali? Ambar jaalalteetiitu bakka tana na bichisiise malee osoo si jaalachuu baaddee baran dooraalaan manaa qabu dhiisiti sumuunii takka sharafu bar maal taate nyaati? Lakki jaalalaa. Lakki obboleessi kiyyaan jaarsaan qabaa bar sitti himne malee. Waan naan jette sana TV dhageessee jirta moo akkami? Eegaa waan inni hin dhageenye sin jira ani jaarsaan qabaa sin jire. Ani nyaataaf hin dhufe malee jaarsaan qabaa bar. Badhaatu. Eeganii fi jaarsa qabaatte. Sila akka dhugaatti illee beektaa akka wal godhuun kunis gaarii miti. Namni jaarsa qabu dhiisa ammaati waanumaan jiru takka illee hin qabu. Garuu wanni hundinuu akkatti bareeddus ni beekta akkatti fakkottus ni beekta. Akkasumaami haatee bareeddii jennaan karaa kana dhufaa jirti jettee Oromoon. Of yaa waan ani takka ala kanatti hin dhageenye. Maal akka taate dhageenyaanu. Mee rabbii isin nuuf sodaadhuti biyyuma tamii dhalaan jaarsa qabdu midhaan namaa dila kana nyaatti yaa. Ayyeekaa. Of. Rabbi keessa keessa haa guutu. Maal jette? Rabbi keessa keessa haa guutu siin jee. Asii qimee waan sitti maa? Way. Halkanii guyyaanii fiiganii fiiga yoomiin harabaafadhe. Hojjetee jireenya koo fooyyeffachuuf jedhee gamoon obsaan tattaafadhe.